Qabdu si dhukkube mataa si zoore qoy. Rafi mee xiqqoo. Eessan nama kana Ati mee siidha moo isii miti eessan wal lubbu fakkaatti lubbu. mee eessan wal fakkaatti. Yee maa ana haasaa irratti hin beeka sila laga qin jetti mucattiin si sodaatti gara takkaa mucattiin anamma argaa jira. No maa sodaattire amma ati ofumaa jarjarte malee awwala abdii wal jetteen gaafattu hin jettin isii miti garuu. Isiidha ati lubbu. Yee. No, miti. Eh? Miti miti. Ilkaan kana keessa hin laalle beektaa garuu gara biraa Mee wallaahi. sun ofirraa bireesii qabdi amma tun bireesii kun qabdu mee akka itti Ii agarsiisi. jedhee ii jedhee ii. Ol jedhee itti agarsiisi Onnee liyyu itti agarsiisi. Right, tufata. Ilkaan kee itti agarsiisi kun ilkaan kun annaadha kun dandiidha malee annaan bireesii iyyuu hin qabdu. Sochoominni fayyaan qabu. Liyyu. Wayye. Ii jedhame ii. Ii. Ey, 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 lubbu. Yaa ilaahi. Mee maa achi bira laalin qofa gara biraa isima wallaahi lazim. Wallaahi billaa isii miti rabbi kakadha isii miti. Wallaahi jedhe. Wallaahi lazim isii miti. Warabbal kaaba siiresii jedhaan. Amma footoo siin qabu malee wallaahi osoo si agarsiise isima fakkaata. Mee qoy suuraa isii qaba bannaata. Bari kiyyaan akka wanni kanatti of jalaan deemaan hin sodaadhe yoo isii yoo taate taabee akkana akkana dhe. Suuraa isiin qaba amma osoo si argisiise. Shabakaan kee dalagu fati. Huh? Shabakaan kee dalagu. Aboo shabakaa ana qofatti Dalagaa aboo itti mirabbeeri itti midiyyuutti. Bari kiyyaan maal ta'a jira? Wallaahi sagaleen kee dhagamaan jiru. Wallaahi laziim dhagaa jira uummanni dhagaa jira. Hello Choomina taa'i. Fati. Dhiisi waa'ee isiis hin gaafadhu nan baasin. Maal ta'e kiyya? Eeban. Kiyya beelaa koo dhiisi yan. Kiyyaafuu nafaqummaa jira biyya namaa. Maal kiyya kana rabbi isaa hafis. Deem liyya ani naasoo walumaa naasee keessaan ilaase akkami waliin akkami haasaa. Fooloo na gooteemi. Bakka nambar keessaa wal dubbisna. Keessaa wal dubbisna. Saafin maa booya. Maa fuula gordiree mucattiin. Eran gurreessuma. Eewwate eewwate eewwate. Salaamu alaikum. Jeetichallee nurra galcha ginoo amma eessaan. Laa an jechuun wallaahi nagaa isin gaafachuuf akkanuma akkam jirtu. Waalaikum salaam. Ah, Akkam mee fayyaa qabdanii? Nagaa fayyaa. Hin saalfatin dhiisi normaalidha. Laa jechuun an osoma ola Eessa taa'u isin ulfaatu miti. argee Hiriyyaa Ha? kiyya wallaahi ani waan biraan irra laalina ani tama hiriyyoo maatiif as seene. Ayyee waalaikum salaam warahmatullahi rabbi sirraa jalatu jazaakumullah. Gabbu Aariyam. Hin turtaniyyuu. No wallahi hin deemin saafi isa buusa malee Hin turtan. Bus Saafi bus jechuun qaanaaf bus. qaanidha obboleessoo. Yeeticha bus. Maal Salaam alaikum. kan ooftu? Nama naani rabboomaaf isin dubbisuu dhufe hiriyyoomaaf buusiin maal? Tarabboomaa Wallaahi salaam alaikum. Waalaikum salaam jennee. yaa kiyya min Xaabiyaatu xaabiira xaabiyaa. jira abaarsa isin gadi hin dhiisin. Maal jechuu? Ee bada garaa kiyya wallaahi. lazim. Sa'aatu sa'aatil Hello. sa'aatil mutatawwiruuna bar. Hello. Laa na buusuuf deema qasaman billaa na buusuuf yeroo jennaan. Kiyyaa taa'e si himeeraan. Abdii ada abdii manni keetii. Yaa kiyya gadi Man darbitu maal godhaa onnaa atta mana isaa si'a. Kana godhu. Wallaahi abdii mana isaa see sodaadhe yaa kii maal taate hin turte bar. Koottati liyu been bira. Been. Kanneen hongayaa. Laa dhiisii taa'e ni haa bu'ati taa'e Liyu. yoo rakkoo qabu. Ee taa'e jedhaa isheentichallee. Salaam aleekum saafi. Dura maal balleessitee bilook si godhe rabbii jedhi ka jettu amma wix wix jettee na jala bilookii cuqqaalamtee kaatee horwaatam. Ani barsiisatti waliin haasaara daa'imatti waliin haasaara. Dhaga'i ana tokkoffaa ati ina laal akka motora irraa buute sammuun kee sin dalagu. Si galee waan haasoftu. Eenyu? US Qoy Liyyu maal biyya kam shaaworii jiru? fuula dhiqattee? Eenyu naasaa kun gal'iin? Sii kaa Ana mee moo? laal bilaa aleeka mee laala amma namni mee mee bay. Inni inni akka jiru. Yaa ilaahii yaa ilaahi. Abdii dura fatishaa waliin turree deemnee bar. Sila amma qoy fuula dhiqattu ati. Fuula irra jira. Mukayyafni hin jiru mana keessa. Aboo isa akkana deebisi mucayyoo akkana deebisi mucaan mul'isini. Ee banna isheetti illee oduu ajaa'ibse. Innaa illaahi. Laa udu'aa fi miti wanna qullaa jirtaa fi bar. Nama Oduu ajaa'ibse. Argine qadaad. Laa laa ati qulla wanna Anaaf sisi qaamni. argaa hin jiru amma abdii shurraabii akkamii uffateera saafi abdiin. Laa ati fatishaa akkasuma xiqqaadhu taa'i. Inni shurraabii akkamii uffateera abdiin akka ammaa si ilaalaa. Shurraabii akkamii ofirraa qaba? Ilaaliin akkas gormee jala hin beeku ati uffattee hin beeku. No no fati dumaashidha qajeelaa hojjaasaa mucattiin jaartii nama guddaati. Yookaan bu'a. An mucattiin isima yoo isii ta'uu baa an Lakki mucayyoo tana eenyuun faana bu'e iyyuu jetta abdii naasa'u. ati ati eenyuun bu'e dhaarta abdii. No fati ati ati mana kanaan buutu abadan jechuu saafiin bu'e jechuun ani ani anat du'a bakka. Hinde mana kiyya jirtaa waan feetaa haasa'e adeero. Haasa'e. Wallaahi laa ani mana fatii se'ee dura barre xiqqoo isii warwaachuu barbaadee iyyuu beektaa. Maa warwaattan dee manni kun keetii bar. Kana konkaa qunnaa qabu isaa barbaadan kana marqa. Haabuu oo Akki barbaadan gad hin bira. darbitu garaa naa nu haa qabbanaa'u maal taate ati haarafu. An osoo isin lamaan taatanii maal godhuu isin karadha daa'ima tanaaf jecha ta'aara malee. Mee ati Afaan maal nuuf feeta amma maal feeta maal si dhagama rafati maal feeta? An mucattii faana haasa'uu fedha. Maal hojjaa suutam jettee kun isheen mana biyya bira jirti. Wal baranna kaa maaltu beeka waa waaqa. Eh? Wal baranna. Akkasimi lubbu. Ay, Nama na mucayyoo yee ijji namaa gaarii Yee. miti ati viidiyoo cufadhu. Taa'ee jammara kinoo isheetichillee. Awwoon irraa buuse amma xaabiyaa qalaaqqalte isheeticha kana baasi. Baasi. Wallaahi dhugaa siin jedha akki amma wannaa jedhan kun booda ni iyyita laali wanna ijji namaa si nyaatee. Baasi Dhagaan saafii taaliyyuu. baasi. Saafii baasi yookaan bayyatu ofumaa coomin. Saafii baasi. Mucayyoo viidiyoo cufadhuu jennaa bar. Saafiin maaliif baama? Saafii mucayyoo dhiisi rabbi biyya namaa jirra inni shaaworii fudhanna. Jiraattullee sirrii miti ati viidiyoo cufadhu itti haasa'isi. Biyya hin jiru. Fagoo jirra. Mee taa'i ati. Ati dhiisi viidiyoo malee namatti hin toluuti akkamitti? Kana Attamma asii ooftan. micayyoo asii deemtee yeroo ciiftu hin cinqamta laali mataan biizii si ta'a. Viidiyoo cufadhu. Auzubillah. Ara na A'uuzu billah. sodaachiseen. La ijji namaa gaarii miti kaa maal taate ati akkana si guddisanii si laalan. Kana oofa amma kinoo kanaaf seensifti. Yoo yoo Macarrashaan inni isaa. du'a taate fati marra koo qaba si jammar kiyyaan kun budaadha baafnu. Macarrashaan isaa kana. Eenyuun? Ijji isaa badaadha fati. Ani maa Fatii gabbuusii siin jedhaa bari isatti nu wannaa nu jeeqaa jira micayyoon gorsina. wallaahi lamaan si nyaatuuf taate durii. Hibanni Wallaahi hibanni. gorsina laalaa. Wallaahi gorsinee gadhiifna. Maa waa yoo jallattee mucayyoon hin gorsina. La mee atummaan gabbuu akka itti gorsinu argita fatii nurraa gabbuu. Gorsa maalii gorsita maa gorsi maa wayi waa taatee mucayyo wayi waa taatee gorsitaa ustaaz maal taatan. Hin gorsinaa siin jedha mee ijji namaa kun akkam akka ta'e itti himnaati ati nurraa gabbuu fatii. Eeban. Gorsa si barbaachisaa ati liyyuu moo jara faana moo nana faana deemta. Gorsa gorsa barbaaddaan. Isaa fi na gorsika ማለት dhagaa haaraa Mucayyoo nasiyaa ishi dhageeffadhu nasiyaa sii godha Gorsa dhageeffadhu. maalii si gorsaan afaan haasoftu atas. Liyyu ustaaza Aboo ustaaza nurraa ustaaza. Eh? mi'ootu godhi mee fatishaa hin gorsinaa mucayyoo tana Gorsa. Isa dhageenya godhi. xiqqoo. Salaam Abdi alaikum. mee Markabul. fatishaa hin gorsinaa. Nabuusi bakka. Dhageeffadhu. Liyyuu dhagaata. Nabuusi. Wayye. Maa abdii kuttaa. Nabuusi kalaas. Tokkoffaa Karaa irratti eeggadhu. Maa bakka marattuu dadhabne sheekota. Nabuusi. nama na shee maan barleessine mucayyoo gorsaa jirraa fatii taa'i. Taaka kiyyaa soqadha. Anillee sa'aatii galgalaan ofitti akka billeessu. Maal Okay. gorsisamee amma sa'a kana sa'a mucayyoo seera waliin haasaadhu gorsa jettee ka dhuftuu qabu. Gorsi Mee namaa. maal hojjaa soo deemta qoy. Mee maal gorsa rabbii halkan tanaan sa'aatii kana mee amma Ati sa'aatii. maal hojjaa soo deemta gorsa jechuun bar gara fuulduraatti illee kan waan balleesse nama Maa gorsa. anaaf isii walii gallee waliin haasaarraa mee gorsa Mee jedhee ka hojjaa deemu. ayyee waliin haasa'a mee saaf callisime muu ilaalla jara. Waswaasul kan naasiin kan nutti ta'u. Eshi hojjaa sa haasa'a mee haasa'i mee. Maa akkamii haasa'a siin gorsa jedheen mucayyoon qalbiin bakka lama taate. Mee kana kiyyaa kana qarbata kan dinnicha mee maal mee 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 haasa'i mee haasa'i dinnicha kokos haasa'i. Haasa'i. Isinummaan itti mucayyoon gorfamuu beekamu ati ana waliin haasofte. Hello. Laachisuun muliyyuu astanaggada qaaqa. Maa maammee Isin asana qabdaati kana mee koo ooftaa. koo yaa bibi. Qoy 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 maal asanaagad? Takka bakka ishee kun keessa seenaan ani naan Wanta ta'u isin xaabiyaa. inni haasa'uu barbaadillee. Ana amma si gorsa jedhe malee waa'ee asanaagadaati miti bara akka obboleettiitti si gorsa na dhageeffadhu. Yakkiin Xiqqaara qabadhe jedhe uumedhaan malee isaan. Yeey. astanaaggaduun ukkoo astanaaggaduma. Xiqqoo si gorsa Yeey. gorsa kiyya fudhattaa si Salaam gorsa. alaikum. Mee fatii callee yeroo takkatti Liyyuu si salaam gorsa. alaikum. Nama gurbaan kun nu jeeqaa mana keetii mi abdii Xiqqaara ati uuf qabu. isaan. Abdii yookaan mi'uutu godhi gorsina. Shabakaan fatii qabaara shabakaan qabaara. Hello hello Ayyee hello. callise. Shabakaan Dhagaara. dhaqamaan jiru. Callise. Hey. Deem. Sheeka yoo annaa taate yoo shabakaan haasaa ustaazese. Deem callisee deem shabakaan Okay, salphattee daqiiqaa nama. shaniif micayyoo tanaa dhaamsa dhaama. Baarakallaahu fiikum mi'uutu godhaa yeroo takkatti. Bakka booda deebi'aan abdii naa ta'an jiran haalli amalli isaa. Wallahi yookaan sheeka kan narraa buusu yookaan hin deebi'a booda. Tak daqiiqaa shanii na siyaa dhaama jedhee asii amma daawwaa itti godhuuf daa'ima. Akka isiin burjaajoo. Marree daawwaa itti akka marra koo qaba inde. Burjaajessuuf qalbii lama taasisa amma amma mucayyoo Ustaaza tartiibaan waliin haasa'aa jiru. Fatii shabakaan kee dalagaa hin jiru. Abdii mee fatii daqiiqaa lamaa buusiin deebi'a gorsinee Nan kaatee buusin ishii miitu deebifta. na godhe nan buusin nan buusin. Ayyee usi taa'i. Dubbattee si darba. Okay, ayyee haasa'e ustaaz. Okay, bareeda. Liyyuu Wayii biyya kam jirtaati? baaree. Okay, bareeda. Ahaa, kanaaf akkana si haasofsiisanii yooda. Amma na dhaggeeffadhu si gorsa. Ila laal Inni lamaan baareen jirtiimi. ila laal. Laal. Akkuma itti si gorsanillee ulfaata beektaa. Sheeka gorsa ka gorsi maali gorsa gorsi waa si qofa hunduu nama hunda fayyada kana oo. Okay, Ustaaz. ana akka obboleettii tiyya takkaatiin wanni asii dhaamu yoo jiraate tokkoffaa irratti sirri na dhageeffadhu laali. Aboo na buusi Haasaa ana kiyya na kana cinqaa osuma jira. hadhaa olii. Na buusi bakka ana na buusi cinqama Maa nan miyuutu na taa'u. goota yaa kee eenyuun kamuyyuutu na godhaa jiru yaa kee. Hin Eenyu godhin Ana na godhaa. buusi. Na buusi. Sheeka Na buusi Fatii gorsa wayii gorsa. Fatii Gorsa maamuutu goota hafi. qoy. Maamuutu goota sheeka. Maa miyuutii haga feete na baasaan jirtu moo Maamuutu feete goota na qoy. deebisan. Leesh muutu goota. Ana na buusi Amala gorsa gurbaa isaa kana booda narraa deebi'aan dhootti miyuutiin takka naan godhi yaa taane. kee hin gorsinaa yookaan ammoo maal taate abdii. Maa sila maamuutu godhaa guyyaa fayyaa qabu. Way. Micayyoo akka hin gorsineef kaa gorsa kana yoo fudhatte micayyoon bar wallaahi alaa xuula qajeeltii bara. Maa ana moolitarii akka fedhe na godhaan jiru kan na buusee kan na deebisu ani wayiitu harkaan qabu moolitarii. Amma liyyuu dhageeffadhu ati. Ati ijoolleedha nama reef lafaa ol dhufaa jiru. Wanti Inooti. hundi karaa si fakkaata waan ta'eef ila dhageeffadhu. Yeroo kee namaaf hin kennin viidiyoon as baatee Aboo namatti joomina hin yeey haasa'in. yeey yeey Sii galee abdi wallaahi ijji yeey namaa yeey gaarii miti yeey haasa'e amma sitti haasa'a. abdi yeey Haasa'e aboo amma sitti sagaleen haasa'an dhagamaan kana jiru dhugaan sagaleen seenu. aboo saafii dhagamaan jiru Haasa'e saafii amma sagalee sitti isaan haasa'an jiru kana abdi dhugaan seenu. Yeroo yeey muraasa qofa tura wanni kun. sagalee sagaleen dhagamaan jiru sagalee saafii mi'uuti maa goota A'aa garaan Baad ee banna daa muutu goota ee ustaaz. Wallaahi muutu godhan. Bu'aa kan hunda miyuutii irra jiraa kaasee xumuru. Wallaahi nasiyaan tiyya lafa badde. Micayyoo dhageeffadhu. Ati qajeelin kolfiini dhageeffadhu akkasuma. Wallaahi billaahi nasiyaan si godhaara. Dhageeffadhu. Wallaahi dhageeffadhu. Akkuma har'a si kolfan kana boru boru jirta. Dhagaye akkatti viidiyoon itti naasayin uummata maal taateen? Wallaahi ijji nama Ee wallaahi baga qabdi qasaman billaahi maal haasaa isheetichi. nama namni Ara itti fatii godhin ni hin sira darbu. buusaa fatii. Fatii ni Yaa sira akki kiyya. micayyoo kun wallaahi Fatii ni fatishaa qoye. taa'i fatii An irratti deeman tuqaan hin jiru an an godhaa daawaa godhaa itti fufaa. Aboo fatii fatii shabakaan kan dalagu. Ayyee ayyee dhiisan tuqe hanqin ulaa harka kiyya laal. Harka kiyya as biraa gara hin deebi'u. Aboo micayyoo Qasaman billaahi. dhageeffadhu ati. Wallaahi si fakkaattuu keetillee an dhaamsa dhaamaa jira. Ustaaz isin miira keessaa ba'a. Ila namni Suuta akka ila gorsaa. si fakkaattuun Eban keellee viidiyoon kan akkatti teessanii yee haasoftan yee yee miidhaan saafi dhibbaa dhibba isinirra ustaaz gaa booda dhageessaa. saafi Eenyu liyyuu naa lillahi ante miira keessa liyyuu galeera. dhageessaami. Ustaaz mee Liyyuu suuteedha. dhageeffadhu fudhadhu Naa dhaamsa kana lillahi wallaahi kana si fayyada. Qoy suuteedhaan maal Viidiyoon itti jarjartan isin. kunoo laala akkana Eban kunoo dubbiin. qoy. Nama jinni baasaar. Jinni baasaar tammoo ustaaza wal faana otomaatik. Suuta jedhaayyee. Kana oofa amma. Maal ta'e jetichi? Ee garaa. Kanaa saumaa miyuut na gootan hin dhageeffattanii? Qooyaa suuta jedhaa suuta. La ila laal Maal liyyuu taatan? dhageeffadhu wallaahi liyyuu amma sirrii jirta. Wama feete illee taatu dhaamsa kiyya kanas si fayyada laal. Yeroo Ebanne Abdi itti salaam haasa'u alaikum. akkatti Yeey haasa'e. yeey Abdi na buus na buus. Dhageette Buus buus akkatti itti buus haasa'e ustaaz. viidiyoo cufadhu. Buus yeey na Maal buus. taate? Saman billaa na buus. Miidhaa keessa galte. Eessaan bu'an? Oh Dhagaartaa khalaas. miti sii ta'ee gorsi kiyya. Mute godhi jeeticha kana. Eesh Mute eesh. godhi. Si akka Viidiyoo abu bansiisi. rabbi Miidhattee wallaahi viidiyoo rabbi bansiisi. sadarkaa kee Eh ol si haa fuudhu kama Abdi jirattii tana bira naqqaa Abdi rabbi rabbi Abboo sadarkaa kee baasi ol si haa fuudhu. bannaati baasi. Dhageette Rabbi jedhi baasi. dhagaye Yeey wama fedhe illee yoo ta'e anan Abdi ee akkas godhi. Maal taate ante hagammaa rabbii jedhiiti maal nu afaan nu bansiifti. Kana sheeticha galgala kanaan daa'u akkana godhani am sa'a kanatti. Maal xaayiroo maal ta'eera inni qara. Maa inni as ta'a. Abu haqa afaan qabdanii Buusan maqaa fi jechuudha. dhageeffadhaa hin abaaramtan dhageessanii dhugaa dubbadhu afaan qabdanii wallaahi Aboo buusi dhageeffadha. jeetichi kun nu abaara. Yeroo fedhe illee yoo ta'e dhageeffadhaa isin lamaan Yee Abdii fi maal ta'eera mee Fatishaan. mute godhi xiqqoo xiqqoo Sababni waasi muyuutti Abdi. na gootanii maal Abdi abu dhugaa dubbataa jira. Abdi Ustaaz ee bakka ustaaz xiqqoo targaggaa wanna Maal Abdi mee miira taragaagga keessaa mee ba'u dhugaa jeetichi dubbadhaara mute godhi. muyuutu maal na goota Rabbi nama. mute godhi Abdi. Miyuutu maal na gochuu barbaachise. Yee qabi akkasitti nurraa qabi innaa lillahi sheetichi maal ta'e mucayyoo viidiyoo banadhu ati. Viidiyoo Wallahi banadhu. gaara dhukkubeera. Viidiyoo Wallaahi hin banadhu. banatin. Hin banatin akkanallee itti dhageeffadhu. Hin banatin. Mee wallaahi yoo dhuguma jecha sheekaa dhageetteef na kabajje hin banatin viidiyoo uummata kanatti. Sii galee hin banin akkanallee itti. Inni hoo inni hoo kabane kunoo. Taayiroo naa taa'u Kun mangistu. milishaadha milishaadha kun rakkoon qabu. Milishaadha. Ech amma Mee na qabu inni gammada. akkana bareedu moo rakkoo Kinoo. qaba isa inni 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 maa inni maa inni waan dhiira ta'eefi. Habiibi shamarrii fi dhiirri tokkoo miti. Tokkoffaa irra isii ajnabiidha. Lammaffaa irratti Maal tokko tokko maa dhiira shamarri mindin Aboo noo. muudiin isaa na dabbare ana bakka muudiin mana kanaa bakka ana baasaan ajnabii maaliin dhufe kalaas. Mee amma nama taphatuu dhufne galgala kana. Sheektichi maal godhuu xaabiyaa kana nu harkaa qalaaqalame. Sheetichi antee barsirri warra inni wanna dalagataa irraan deemaa Tokkoo jirti. amma nullee maa wayi wayi keerii wayi keerii ma facaafataa irra nullee wama nagaa haasaa irra walumaan taphataa irra wal tapsiisaa irra Jettee maal nurra godhuu bilbilaa. daawwaatti godhamee dhufe. Ee nurra bilbilaa. Fatishaa dhageeffadhu kaa Fatishaa. Ilamee yeroo takkatti na dhageeffadhu. Micayyoon tun Bar amma ani anuun gorsaa bar amma sa'aatul ijaaza sa'aatul ijaaza salaam alaikum. maal gorsaa harka Kokkeerra nu yaadni yoo maal dhaabatina. gorsite? Yoo Anuun gorsite gorsa. fati. Sa'aatal nafsi sa'aatal maali jedhan booye booye itti himame yaara. Abdi itti himi yoo isheetti joo kasi dhaga'u. Ana dhagaan jiru. Yeroo kaan anuun gorsa. Saatee deebi'ee rabbi kadhatu maal rakkoo qaba sila daawadhaan ani sheekatti hin bu'u. Saafiin Eh? aarurra asii marti mana kanaa ol Namni na bu'e dhageeffadhu. An amma minxaafii irra taa'aa jira. Dhageeffadha galmeen tun asii ol hin tariin adabadha. Adabadhaa ta'a. Eh, Ani isinitti beera. Waan dhugaa Xaayiroo haasaa jira waan ta'eef ustaaza xaayiroo na dubbatu ila xaayiroo. tokkochi keessa miyuut na gootanii laal dhageeffadha haqa haqa haasaa jira Ustaaza nama rakkoo dhugaa. qabu. Ustaaza viidiyoo ba'a mee ustaaza viidiyoo ba'a. Xaayiroo Maa akkam? viidiyoo ba'amaa. Salaamu alaikum. Wallaahi Alaikum lazim. salaam warahmatullah. Viidiyoo ba'a iliyyooti maal rakkoo qaban deemaa namni marti ta'an jira. Isin maali sheeka sheekammaa wal loltan sa'aatii kana lafti bar ganama amma sa'aatii subiidha. Bara isaantu akka wanna wayi wayii ta'anii wannaa ta'anii. Daawaa gochuu jiran daawaan sa'aatiin qabu miinsa daawaan bar sa'aatiin qabu. Amma maal ta'e beektaa xaayiroo? Mucayyoo tanaa waliin haasaa irra beekitu. Lumaa wal barannee waliin kolfaa taphataa irra. Takkatti maseeneen daaw'aa mucayyootti godhuun kun maal inni jedhee gaafadheen. Anaaf mucayyoo waliin wal barataa irra kana. Daawwaa akka waan iddoo itti godhu wanni jedhee wayii dhufee sa'aatii kanaan daaw'aa mucayyoo irra godha. Kanarratti wal takaraakaraa jira beektaa? Wanni kun Maa sirri. Ustaaz Ahmad maa naan galle barruun keessan saafii naa bu'u maal jedhu maa maal maal jedhaa jirtan naan galle barreeffamni keessan. Nama na haqa isinitti maarraami wallaahi haa wanna waan fedhallee haa ta'u. Bakka muudiin kiyya naa tanan qasaman billaahi. Bakka Mucayyoon eessaa eessaa fiddan isin kana mucayyoo? Eh? Bara abdii manni kun mana eenyu jirreessa? Mana Manni abdii. mana kiyya horii ayee maal ta'e sila kun immoo jimaa quufee akkana isa. Hin marqante. Ustaaza dabaladhee jira tasgabbaa dhageeffadhaa yoo isinii ta'e yookaan abaaramtanii haxaayamtanii asirraa duudu. Waati. Eessaan cufan diimaa eessa eessa bira jira cufa. Daayiroo salaam alaikum nagaan bulaa. Mee eessa biraan tuqam? Aboon deemin hin deemin waan si kaawachuun dhufe. Haa Eh? eessa deemu deemu. Maa muudii naa tanii muudii muudii amma amma naan ta'u. Min maal Abdii muudii kana maal yoo isaa gabbuusa tarree maal abdii muudii maal gabbuusa si yookaan balleesse mucayyoo gabbuusa. daawaa gochuun muudii isaa tuudha. Mee. Iban Nagaan jetti iyyuu nagaan baasanii. isiniif haa ta'u akkam jirtu nagaa keessanii? Nagaa nagaa filadhadha. Nagaan isiniif haa ta'u. Nagaa akkam. Jirtu akkam?